Maal jette? Ayya, ajjeechaa biiraa fi Abdallaa ilma Biluqeyqiiti. Sallaam ilma Bilaqiiqillee jaame jedheeni. Isarraa gartee odeeffame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii ni erge jedheeni. Karaa biiraa fi gartee ni erge. Al-Yahudii Yahudaa kattege. Rijaalan dhiirawwan ansaara irraatii ni erge. Isaan irratti daanyaa ni godhe. Abdallaa ilma Atiik irratti daanyaa ni godhe. Wakaana Abuu Raafi'in gartee ni ta'e jedheeni. Sallallahu alaihi wasallam ka ergaa Rabbii azaa godhu ni tege. Uyuinu ergaa Rabbii irra ka gargaaru ni tege. Ni ta'e jechuudha jogola isaa ta'e keessatti ni tege. Biyya Hijaaz keessatti. Falammaa danuu ogguma dhiyaatanii jechuudha isatti. Haala gartee aduun seenteeni. Haala gartee dachaanii namni gartee bisanii akkam jedhe. Yaaboo beeyladaa isaaniitiini. Abdullaan ni jee jedheeni. Asaaboota isaatiin ni jedhe. Taa jechuudha asuma taa'aadha. Ani deemaadha. Ani sossobaadha. Waardiyyicha kanaa sossobaadha. Nin kajeela seenuu nin kajeela. La'allii an adkhula seeninaan jechuu nin kajeela. Fa'aqbalaas garagalee hattaa danaa amma dhiyaatutti min albaabi ulaadhatti amma dhiyaatutti. Eeganaa ni haguuggate huccuu isaati. Akka waan dhimma isaa fixatuutti. Haala gartee ummanni seeneeni. Ni lallabe isatti waardiyyichi ni lallabe. Yaa gabricha Rabbiiti. Yoo niifi taate kafeetu yoo taate. An tadkhula seenuu yoo kafeetu taate. Fadkhul seeni. Ani nin fedha. Hulaa cufuudhaan fedha. Fadakhaltu niin seene. Niin dhokadhe. Hogguma gartee ummanni seenanii. Hulaa gartee ni cufe. Eeganaa qulfii ni rarraase jedheeni. Furtuu ja'aniin gaa afaan Oromootti fa'allaqa ni rarraase al miftaah qulfiin afaan maaliiti በአማርኛ ነው። ቁልፍ አለ ቁልፍ አለ akkasi qulfii ayya miftaano arabii keenyoo mashbaa mashbaa mashbaadha mashbaanoo maal akkana ni rarraase jechuudha qulfii takka gartee furtuu ni rarraase shikaala irratti nin dhaabbadhe gara gartee qulfii saniitti isiinin fudhadhe hulaa gartee nin bane Abuu Raafiin kun gartee ni dege yusmaru qawaariyamu ta'e indoo isa biratti ni ta'e jechuudha fooqii isaa ta'e keessa ni dege yogguma isarraa deeme warri gartee waari'uu san yogguma isarraa deeme gama isaa waliin qoree fajaaltu niin seene Ofuma yogguuniif hin banee hulaa takka ifirratti hin gartee cufa jedheeni min daakilin keessaaniin ifirratti cufa faqultu niin jee inil qawmu hin jiru yoonii fi ummanni na diruu bii na beekanni gama kiyya kageeyan waan taane hammaan isaa ajjeesutti gama isaaniin gee. وفي بيت مظلم. Yoo kana gartee mana dukkanaa keessa jedha. وسط عياله. Walakkaa warra isaa jira. لا أدري أين هو. Dukkana keessa jiraa fi walakkaa warra isaa jiraa waa lamaa bee. Warra isaa walakka ramu jiraan akka dukkanarra bakka inni jiru hin beekuun waa takka wal hin faalleessu jechuudha. Laal caluma jedha. Lakkii wal faalleessa kaa jechuulleen akkuma kana. Oliin seenee yogguu kana dukkana manaa keessa jiranni bakka inni jiru hin beeku walakkaa warra isaati gartee rafuu jira wal hin faalleessu dabre. Osoo duraan jettanii malee amma isin hin dhagaatu. Taneen amma ifumaa ifitti isin kaasu. Amma nu galte. Hai afaan Oromootiin jeemire osoo maaleedha. Adareen jennee argaree bootis barraquu barra amantaa ayyamee deeme. فقال قرتيني جي. فقلت أبا رافع. فقلت نينجي أبا رافي، وفي رواية فغيرت صوتي أبا رافي نجي. فقال من هذا؟ بوين يخون. فآويت نحو الصوت. يا غرتي كنا غرتي سغلين اللادي. أضربوا ضربة بالسيف. إسنين دوي يجود دوي چنين دوي. وأنا دهش. حالان صداتاتين. فما أغنيت شيئا. واتكلي وانقوني. وساها. نئي. فخرجت من البيت. يا بو غرتي قديم بي من الرا قديم بكي. فأمكث غير بعيد. واتقونين تيوسون تريني. ثم دخلت إليه. إيغنا كما ساولنين سيني. قلت ما هذا الصوت يا أبا رافع؟ وفي رواية فغيرت صوتي المرة سقلي جيريت مالك يا أبا رافع جين. فقال لأمك الويل. هاتي سيادة بدجي. إن رجلا في البيت. إن رجلا قرتي قربان كنو منا خيسا. ضربني قبل بالسيف. أسين درتي واتو سيف رانندويني. قال فاضربوا ضربة. شكا إلى من ضربه ليضربه أشد من الأولى. نما إسا دوتي همتي أكا حالان دوي إسا قكايو في متي. إيه سلاوي في الدبتا ميمال جا. قال فاضربوا ضربة. إسا قرتينين دوي دوي جنين دوي خنين إسا قرتي جلسيسي إسا وانا جيبني. ثم وضعت جبة السيف. وأنا ديج وما غنيت شيئا وسافر فرجع من البيت فمكثت. قال قرتي فادري واني لسدون تدينسا أس خننته هنجوم نومي خنين لابسي يجو أسخنته دا خنين إسا لابسي يجو أمو إسا نجيبني ثم وضعت يغنان إنكاي يجو دا قد سيفي قيان إنكاي غراي سارن إنكاي حمدو دي جاگے سمبوتی نیم بیگے انی قتل تو نی اجیزے یچو نیم بیگے نین سے نگرتے بنو رتی اولا بنو سنین سے نے اولا اولا دانی درجہ کرتے ان خیسے یروتے امان گے ہوتے نین کائے میلہ کھیا نین کائے حالانا نین خنی یادوتین کرا کرتے تے چیرا گگے یہ چوکھنی یادو آلانتے خینی الکنجیا گئی سامبوئے الکنجیا گئی سامبوئے نجبتے یہ چوڑا ساقی مگولین تو نجبتے نینی دے جرکہ دکا نینی دے ایگنا نین دے میں امان تاؤتے اولانا رامان تاؤتے نینجی ہلکن الرا دے میں اسی ہمبو امان بے گتے اجیز موین اجیب نے چوڑا حکمہ کرتے لکچی یہ بیتسان ندابتے الگ سوري موصول جوگولر ندابته فقال نجي أنا آنين بيسسا دو أبا رافعين بيسسا. Taajira warra Hijaaz kattee du'a isaatiin beeysisa. انطلقت إلى أصحابي. انطلقت nin deeme إلى أصحابي gara shariikan kiyyaa nin deeme. قلت النجاة. فقلت nin jeen النجاة النجاة miilli isinaa baasu miilli isinaa baasu ey dheeysaa dheeysaa. فقد قتل الله أبا رافع. Dhugaa rabbi qoomee jira baraa fi dhugaa qoomeetii jira. انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فانتهيت nin geegara ergaa goytaati. حدثته. Ittiin odees. فقال لي. فقال لي naan je ابسط رجلك. Aboo mee miiluma kan keechi diriirsi miila carqaan hidhee dhufe sanka. Aboo dubbii dhiisi miiluma keechi diriirsi. فبسطت رجلي. Miila kiyyachiin diriirfate. Ni haqe. فكأنها لم أشكها قط. Namni akka kan keetii tuqamu hin ta'u jeeji. Miilli gartee naaf taate akka nama takkaa waa ittiin beeynii taate ha duraan gaa tartiiba hin qabne jechuudha. Ha duraan tartiiba hin qabne. Ajjeechaa abiiraa fi kan dabarre ajjeechaa ka'abii ilma Ashraf. Guddaa ummanni gabbaruu irraa tokko ka'abii ilma Ashraf kan. قتل أبي رافع عبد الله بن أبي akkasuma jaami ajjeechaa Abii Raafi ajjeechaa Abii Raafi Abdallah قتل أبي رافع عبد الله maal jeeji Abii Raafii kana kunyaan isaa eenyu ta'e? Abdallaa ilma Abil Huqeeqiitte Sallaam ilma Abil Huqeeqiitiis ni ja'amaa je. Hayya قال بعث النبي رهطا jammaa tokko erga ergaan rabbi إلى بني رافع اليهودي gara gartee warra Abii Raafi'itti رجالا من الأنصار فأمر عليهم daanya godhe irratti Abdalla ibn Atiikin ati daanyaa xa'iifii je'een. وكان أبو رافع inni ta'e يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaa rabbii kaazaa godhate ويعين عليه ergaa rabbii nama rakkoo itti oofu irratti gargaaru ta'e qabeenya baasee jogola isaaf ta'e keessanni ta'e jogola isaaf ta'e keessanni ta'e وكان في حصن له akkasumaami jogola gama nagaa jogolli kasaaniiti Abdallaa ilma Atiik. وكان أبو رافع يؤذي رسول الله ويعين عليه وهو الذي هزم الأحزاب يوم الخندق وعند ابن عائذ من طريق أبي الأسود أن روى أنه كان ممن أعان غطفان وغيرهم من بطون العرب وكان في حصن له بأرض الحجاز فلما دنوا يقوم دياتني فلما دنوا منه على دون سنتين وراها الناس ummanni gartee deemaniin beeyladaa isaaniitiin وراح الناس hayya beeylado أي رجعوا بمواشيهم التي ترعى gaara dheeddu. Jogola isaaf ta'e keessanni ta'e dachii biyya Hijaazitti. Qaallichi kun gaa Abii Raafi'iin kun. وكان أبو رافع يؤذي رسوله ويعين عليه وهو الذي هزم الأحزاب يوم الخندق. أبو رافع نتي يقول إذا فلما دنوا يقوم منه وقد غابت الشمس وراها الناس beeyladaa isaaniitti رجعوا بمواشيهم التي ترعى. قال garteen عبد الله لأصحاب عبد الله ilma. Utbaa ni je, ijlisuu makaanakum fa inni munxaliqun, ani deemaadha sossobaadha. Lilbawwaab, la'allii nin kajeela, la'alli nin kajeela naan jechuu seenii. فأقبل ابن عتيق as garagalee حتى دنا من الباب ثم تقنع, ni haguuggate, huccuu isaanii haguuggate, akka zaata isaa if dhoysuuf. كأنه يقضي حاجة, akka waan dhimma haajaa bahu. كأنه يقضي حاجة وقد دخل الناس على ummanni ni seeneen. Itti lallabe waardiyyichi, البواب، يا عبد الله. Yogguu Rabbiin haqiiqaa waan takkaa taasisuu fedhe, haqiiqaa waan takkaa taasisuu yogguu Rabbiin fedhe, wanni takkallee nu dhorkitee hin danda'u. Qaallichi kun qaallicha kana eeguu taa'u jira. Qaallichuma isa ajjeese maal godhe? Ol neqee, koottaa ol seenaa, kaafillee ol seenaa jeen, kaafillee ol seenaa. Jarri usaniituma ta'an, jarri usanii gaafachi nama kaase. كأنه يقضي حاجة وقد دخل الناس. Itti lallabee، إن كنت تريد أن تدخل فادخل فإني أريد أن أغلق الباب، hulaa jogollaa cufuun fedha. فدخلت, siin seeneeniin dhokadh. فلما دخل الناس أغلق الباب, hulaanni cuf، إي الذي يفتح ويغلق. ثم علق, eeganaa ni fannisee je, qulfii yoo furtuu mafaatiya shaqaala tokko irratti gadhawa yettaan moo shaqaal gadhawa shaqaala. قال ilmi Atiiqni je، فقمت, niin dhaabbadhe، إلى العقال, gara qulfiisan. فأخذتها, isiniin fuudhe, hulaanniin bane. وكان, hulaan inni cufee nootan hulaalee tanaa fi ta fooqii keessaatii fi ta bakka ol seenanii san jechuu idda takka taatu. قال, gartee ni je ilmi Atiiq، فقمت إلى الأقاليد، فقمت, niin dhaabbadhe، إلى niin kee، إلى, gara qulfiiti، بالقاب, nin fudhadhee nin bane ulaa. وكان أبو رافع يسمر, kun kalaama isaati, ni waariyama isa biratti. وكان, gartee ni ta'e، في إلالي, alaaliyin jemoo kam jiru fooqii isaaftee keessatti ta'e. فلما ذهب أهل سمرة صعدت إليه فجعلت كلما فتحت بابا, hulaa takka yogguuniif hin baneefittiin cufasan. قلت, takka yogguuniif hin gartee cufe bane ni cufafi من داخل أطفى xooxaatii jettammoo maal jettan si jedhee balleessina balleessoo أطفى xooxaatii jedhamu afaan zamanaa tokko numa jedhan أطفو aaxifii أطفو aaxafii akkuma anan godha goota tokkum aaxifaa maaxufaami أطفو aaxafii maal jechuun badee balleessa. Ayya, warra if kannu jechuudha. Kaaboo mee gurbaan kun hula ifi cufe akka jeen agartuu gama boodaatti inna ziruu bii jeeban taaliilate yoo kana beekan taate maaliif إن ذروا بي لم يخلصوا إلي, na beekaniis natti hin geen hammaan ajjeesutti. Isa ajjeefnaan irraan kaayyanne, isa ajjeefnaan irraan kaayyanne. Dhiira Rabbiitii bar qaallichuma ergaa Rabbii kana mataa weerare kan yoon isuma jeese. فآويت فجعلت كلما فتحت بابا, akkana gartee dhuga cufa yogguuniif hin balee keessaanifitti cufaadha. Sababiin kanaati yooniif hin beekan akkanatti hin geenyeef ammaan isaa ajjeesutti nin bane ittiin gartee geegamee isaa taatu lafantee ittulee. فإذا في بيت مظلم, kana mana dukkanaa keessa jira, walakkaa manaa keessa gartee jira, walakkaa haskaa isaa jechu. لا أدري أين هو من البيت فقلت بالفاء. وفي رواية فغيرت صوتي سقليتوتين ججيري فقلت ننجي يا أبا رافي أكنان جين لأعرف موضعه فقال من ذا من أين بوكن أين بوكن فآويتني لا تجيا سقلي فدود دربة بالسيف وأنا هالانا صداتاتين فما أغنيت شيء واتك يسنقون هن أجيب نجيتشو وساه أبو فغريت من البيت فأمكس كنين تاوته غير بعيد فما أغنيت ما يسنقون يجيتشو دويتشكي سنين وتقول بيت انتو فقلت من هذا الصوت فما أغنيت فخرجت نيمبي منرى نينتا وصون فقاتني نينسيني فقلت ما لسقلين كن يا أبا رافي فقال لأمك الويل هاتي سيادبدو كلمة تجري على لساني هات أبار سمبو تكاوي سانتو لينجا هاتي سيادبدو أما قربا منا كيسا كنو نندوين يرمري فسيفين آياتني ريفو جنتونو كنو لالا چولت مني دو كناجي ولا كاورار رفاجي bakka inni jiruun beekuu manni dukkana bi'itibaari haalihi al-awwal haala isaa karraa duraatiin يوارو دربه بالإهتمال أو بصوت نمني tokko yogguu kana huursaan ijoollee jetti yoo xiqqoom anama guddaa kunoo hoogu jaame tilmaamaan takkaahoo alaamaa wayiitiin laallateetuma dhabe yoo xiqqo bat isa gartee goonaan boo eenyu kunii yoggaa deebisaa kan godhaniif gabbee dhufee achi eenyu kun anaa ammaan dhabeeji walakkaa warra isaa jidduu rafu jiraan gama boodaatiin ni baan eegamma dhahu jiru kan bakka inni jiru hin beeku jechuun awwalaa ni gartee baanti awwala ni beeka ta warra jidduu jiru ciisu jire jettu sanoo yaqiina moo shakkiidhaan nan dhoyne reefu zeefuudhaan qaala gartee ni jee niin dhawe dhawiinsa gartee askantuhu walam aqtuluhu dura sagalee baasee sayid dhahuudhaaf sagalee wa ana deeyisu wa xiqqoon dhahe fama aghnaytu shay'an وساء فخرجت من البيت فأمكث غير بعيد ثم دخلت له فقلت من هذا الصوت ما هذا الصوت يا أبا رافع فقال لأمك الويل إن رجلا في البيت ضربني قبل بالسيف قال فأدريبه ضربة نين شجرتي أنين أجيز ولا مقتله تنين لا في ثم ودات غرتي بالسيف في بدني غراي ساخيسة غرار رقاي تقديب حتى أخذ دودا لما بوت أقاقين أدقيها وفي رواية ثم جئت وغيرت صوتي كيات المغيث أكرم إذا هذا المدود فإذا وقرت مستلقن على دار دويدر إيساجر فأدو سيف غنين كاون تقراره الرتين ولوتال حتى سميت صوت الأزم غانتر مجا جب سنگو ديگا آئيا بارجاوي نيم بيغي هما أزبود انجراتو ولا في الرابنوتين سيني بابا نينجي غير درجة فودات رجلي ميلا خيانين كاي حالا يادونا نلفقي هقا إفتو فوقي درجة سننقر فوقي درجة قال سبيلو ما كان نرول بوخنا خنو أبا مي أبا مي لما مزدي أما خنمان الرجل وخنا وتكانا قرر نكبانين بيا سدي مولم إيه هاي لما صديقة ها وشي جميل لا. Kun gubbaa isaatiimi. Meerraa as qabi huccuu tana. Tana tun maal? Takka kaa'u. Kun ka irra ta'aniimi. San malee jira. Ajaa'iba qabdan amma. Takka moo lama jaaniin tan amma? Takka haa. Minbarri nabii meeqa? Eh? Sadiimi. Takka, lama, hawduun irra taa'u sanii sadee isaan? Eh? Tokko saada wani lama. Hayya takkatti ifteeti. Laal takka lama dukkana keessa jira. Sadii afur shan sadii afur shan ji'aatti if. Inni takka lama je'eeti ta sadeessaa ta jiinittii futana maal se? Lafa se. Halkan ji'aa keessaan bu'ee jira. Halkan ji'aa. Dib jee jechuudha. ثم انطلقت تجلست على الباب فقلت لا أخرج من بو إماماني نفت وفي رياض ثم رجعت ديشا حتى أتيت السلم أريد أن أنزل فأسقط تعرف أن سلم الرأين كفيت فانخلعت رجلي ولا معارضة بينهما الاحتمال أن اختلال من المفصل وانكسر من الساق المراد من كل منهما مجرد اختلال الرجل ثم انطلقت niin deeme hatta ammaan ulaarra taa'utti armaan deemuun jee ammaan beekutti ajjeese oggumma gartee lukkichi yoo ofii riyaatiin falammaa qaana gartee fi wajii subi fuuldureen bariidhaa qaama dannaa beeysaan dhaabbate ala suwar garri irra ala suwar akkasi ala fooqii irra dhaabbate jogola irra dhaabbate jogola irra dhaabbate Ala suuri jechuudha kaabu. Falammaa saha diiku qaamannaa'ii ala suuri. Njuu. Ala suuri faqaala ana'a. Jogola irra dhaabbatee niin beeysisa. Abaaraa fi in beeysisa. Taajira Hijaazin, taajira gartee biyya Hijaaziin beeysisa. Ee akhbartu bimawti fantalaqtu ila innal araba idaa maata fiihimul kabiiru rakiba raakibun farasan faqaala ya'ni fulaan. Gara shariikan kiyyaan hin deeme faqultu lahum annaja annaja ey deemaa deemaa hin je'enni. فقد قتل الله تعالى أبا رافع فانتهيت إلى النبي فحدثته نوديس فقال لي نان جيب ميل مچ ديريرسي فبسطت رجلي فمساني كيف كأني أكا وأن لم أشتكي قط ولا يعارض ذلك رياض فلما كان في وجه سبه سيدة النائية fuuldureen subii hogguma geeyse beeysiftuun dhaabbattee faqaalat anaa abaa raafi'in fuulduree subii jette أنا أبا رافع فأمت أمشي ما بقلبة روايان takka yogguma beeysiftuun beeysifteen dhaabbadhe osoonii fi miilli nan dhukkubnee je Riwaayaan taan ay taqallabu min jihati illati rijl akkami jammi wali godhama takkaa mu'aaradaan jidduu hin jiru maaliifiif niin deeme osoo wa takka natti hin taane ay taqallaba waxxiraabu ay taqallubu waxxiraabu min jihati illati rijl jiyaa dhukkubbii miilaarraa wa takka osoo natti hin jirreen deeme jechuudha dhukkubbii miilaarraa. Gara caphiinsaatiinoo ittuma jira imaamaanii hidhe malee imaamaanii hidhe malee فأدركت صحابي قبل أن يأتوا النبي فبشرته لأنه لا يلزم من عدمه التقلب إسان gammachiisee miila achi qabinaan je'ee Ni haqe akka waan achiin dura homaa natti hin ta'iniitti. Yee. Eh? Jaartiin dila kana numa rafti. Ka biroo heerumte ka inni du'oo maali hoo? Hin iyyituufi gubatteetti hin harkini tanaaf ibiddaan taphattaa jedhe. Itti idaamurra yoo ilmaan kana guddifte wayyu. Maal jette? Itti idaamuuf ilmaan kana guddisuu kamtu irra wayyu? Atummaan mee jedhe. Eh? Waay.